Waliif TV raadu Sekondii baasin itti mroodu wajjin kan sifaan turaa girmaa guddisam. Bala sigigala faati lubbuun namoota lamaa darbe. Magaalaa Adaamaatti hojjettoota ijaarsa gamoof boolla qotaa turan irratti biyyoon jiguun lubbuun namoota lamaa darbee jiraachuu himamee jira. Guyyaa tokkotti birrii miiliyoona 50 walitti qabuuf sagantaan qophaa'e. Sosochii Itoophiyaa qulqulluuf Caamsaa 4 bara 2016 teeletoonii dijitaalaa guyyaa tokkotti birrii miiliyoona 50 walitti qabuuf sagantaan qophaa'u ministeerri muummee FRD Dr. Abiy Ahmed ibsanii jiru. Ameerikaan qorannoo ajjechaa battee urgeessaa irratti gaggeeffamu danqaa malee akka tumsitu himte. Imbaasiin Ameerikaan Finfinneetti argamu Komishinii Mirgoota Namummaa Itoophiyaa qorannoo ajjechaa battee urgeessaa irratti gaggeessaa jiru xumuruuf gufuun isa muudachuu hin qabu jechuun Ameerikaan beeksisaa jirti. Raayyaan ittisa biyyaa naannawaa Walqaayit to'achuu isaa himame. Lixa Tigraay naannawaa Walqaayit Tsagadee Satiit Humaraa bakka yeroo ammaa kana to'annoo humnoota naannoo Amaaraa jala jiru Caamsaa 3 raayyaa ittisa biyyaa fi hidhattoota faannoo gidduu walitti bu'iinsa muudate akka turee fi kana hordofee raayyaa ittisa biyyaa naannawaa sanaa guutuutti to'achuu isaa jiraattonni himanii jiru. Waraanni Hizboollaa Haleellaa Diroonii Israa'el irratti gaggeesse. Daangaa Israa'elii fi Libaanoon gidduutti kan socho'u waraanni Hizboollaa Haleellaa Diroonii hin eeggamne Israa'el irratti gaggeessu isaa maddee gabaasanitti jiru. Waliif TV irraa Sekondii 100 jira. Qophiilee hafan wajjin turtii gaarii qaba.